Ayyee. Que d'une part, il faut reconnaître dans l'environnement immédiat, Oui. vous n'avez pas d'enquête parlementaire Warra sur les miidiyaa anciens chefs de l'État. warra rakkoo qabu sirri Diligence qu'une Akkan. commission d'enquête parlementaire se tienne, Oui. c'est notre vœu. Waan dhugaa gabaasuu qaban dhugaa La keessa. justice l'a relais, mais la relais dans le temps. Mee laalee laaluu Le qaban. temps de la justice n'est pas le temps des journalistes Et de l'opinion publique. Et de l'opinion publique. Assalaamu alaikum. Même que l'ancien. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Muummee. Yee, Dhuftee dhufuu qofa. Nagaya. Nagaami. Fayyuma. Fayyaadhaami. Nagaya. Jirtaami. Fayyaa. Nagaami. Amaansaati. Nagaami. Nagaya. Amansaati. Ee isaa as baate har'a. Nagaa rabbiiti. Ee gara Ramadaana gaafa kaanis iyyuu hin garree bar muummee siyyuu yaade hota hime. Akkana bar. Ensuite ministre de la Défense, ensuite président de la République. Sampiriin saansaa. Maal jechuun? Ee saafirii saansaa jechuun Lui, l'ancien. laa mootonni biyya teenya Tole. gaggaarii jechuudha. Nagaa biyya teenya gaggaarii. Muummee. Alors justement, Hai, sa abbaa badalan. la lutte Yey. contre le terrorisme, Eda afaan hedduu beektu. Sa afaan maal gabatta? Afaan Faransaati kaabbalayso. Baru nuti feemiin keenya ganama irraa hubanna. ጤና ይስጥልኝ ምንድን ነው? Maal jechuu kosi? Nagaami jettami hanganu. Maal sillin jette sa? ጤና ይስጥልኝ። ጤና ይስጥልኝ። ጤና ይስጥልኝ። Xilli sinaa. Muuziqaa jechuun akka dhaalii keessa buusu jechuudha. Buruuse. Buruuse jechuudha. Godhe. levier Haadha isaa. Bagadhe. Bagadhe wallahi. sur le Bagadhe. pouvoir d'achat, Buccuq. soit fiscaliste, Sirri isaa dhuga. douane, ce que le gouvernement mauritanien a fait, Afee. Afee jechuun lafarraa afee jechuudha. à la consommation, Garagalchee. soit Gannaqee. des centres Gannaqee. d'achat, Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad des prix, Rasulullah. à Eh, peu miskin près wallah. 40% du prix Prix. pris en charge Di par prix l'État jechuun à titre d'exemple. biyya laaqee jechuudha. Et Garagalchee. constater qu'il y a Hein? Qobol qobol. des produits dont les prix ont été Muummee si galuu jirti. Maal na galte na gara galte. Akka bishingaatti lama godhan fa'aa osoo jira dhaggeeffatu. Meeqoo meeqoo. Les classes moyennes et les classes populaires, ou ce qui reste des classes moyennes. Je pense que ça fait partie Sama taakeetiin hooqu jira. des Ee domaines miskiina wallahi. Justement sur Muummee cette meesisi. aux jeunes, l'entrepreneuriat. Samaa jibba badalan. Woy. Ati yoo raadiyoon banaan qabdu yoo raadiyoon sitti banan ilaa boruutti dhaggeeffattaa baran quftu. Nama na xiyyaa afaan lamaa isaa ምንድን ነው ምንድን ነው ጤና ይስጥልኝ qofa beeka. Kanaaf TV guddaa san fa'aa yoo sitti banan keessaa seenuun ooltu bara. Jalaan oolaan siin jedhe. a parlé il y a de cela 2 semaines. Sakanaa shii jamaa siin jedhe. Oui. Shaayii nu danfu jiraan sana mucoollaa takka shaayii nu danfisu jira bara. Akkas isa. Ee ka. Commence Hai tana jettu. au niveau de l'État. Akka tana shii rabbi isaa godhu. Nous sommes Ee wallahi shiishi rabbi siyaa Shii rabbi isaa godhu. 200 Akka shaayii shiishi nu goota kanatti. Ee shii rabbi isaa godhu. Shii rabbi isaa godhu. plusieurs problématiques aujourd'hui. Amma shaayiin nu haruuf tokkom jettu. Shaayiin hartu. Ee. Isaan iloo. Haraaraan zawwu goota ijoota barachuu dadhabee bara. Ija bilik bilik jee. Hidhaamte. Billig billigillee walii lama. Bilik bilik jette. Hai aboo shaayiin dhufte kaa. Sababa. Saboo shaayiin dhufte kaa. Hai. Adii haa. Saboo adiidha. Shaayiin baranaa gaa. Hee. Qurunfulii fi qarafaallee ni qaale. Qaranfaliif qurqullee. Ee ni qaale. Aduma danfise sukkara ni qabdi. Adii nu danfiste. Ee aduma. Intala tiyya akka shaayii adii nu danfiste kanatti rabbi isaa danfisu jedhe. Ee wallah akkas. Akkuma isaa jiru shii isaa godhu. Shii isaa godhu. Sagoo isin manguddoota na abaaru jirtan moo du'aa naa godhu jirtan? Allah. Ee babaranaati akkana adeemu si yaammin jedhe. Muumme Yeey. maal taate kuttee bari yaadaan. Sai isaan dhaqe. Bismillaahi bakka dhaqin qabda addunyaa waliin geesse. Khayr waa khayraat jettu duubati. Khayr wa sharraat. Khayraati. Ee tun sharri malee kanatti yaadaan deemuun khayriin qabdu haa. Jettu malee. Hayya. Maal maanni kee yaaddooti. Bismillaahi. Hee. Maal jettu? Garsana. Sheexaana bira arii siin jee gurbaa. Haa. Maaltu yaada sitti akka yaaddaati? Yaa abbaa badal. Haa. Bara jireenyaa qaalee. Haa. Bishaaniin buusaa godhachuun dhufte. Ee, Abbaa magal. badal. Bishaaniin buusaa godhachuu yemma. Ee miskiina wallaahi. Duraan Na dhagaye haa. Na dhagaye. Yee. Ati kana jetta. Gaafa Raashiyaa Yukireen dhoytu. Haya. Manaamaan arkeetiin jira. Tole abbaa badal. Gaafa Suudiin lammii teenya hiitu. Haya boo. Manaamaan arkeetiin jira. Haya abbaa badal. Gaafa wayyaaneen koftus manaamaan arkeetiin jira. Yaa badal fuudhoo. Yoom takkaan raffisee beeka batalaqa. Sirni mana dhiisa. Laa ilaaha illallah. Dhugaa nama rafee manaa marka. Kanaan jedhame. Takkaatu rafteen beektu jechuudha. Eessin raffisa mana dhiisa haa. Barsu qofa miti. Salaamu alaikum yaa muummee. Waalaikum salaam batalaq. Gurbaa. Nagaa fayyaadhaami. Fayyaadha. Nagaami. Lafa gahe. Fayyaadha. Lafa gahe. Fayyaadha. Lafa gahe. Bari intala xiyyaafin. Boo abbaa kana dubbistu. Baaba. Garagalchi. Gara galchoo. Fayyaadha. Ijoolleen zamana silaa akkanumaati. Barka badala kiyya osuma si haasawinuu dhufte. Intala xiyya takkaafin ni haasi godha jeetiin dhufe. Akkam jetta? Nafurtee ايش تقول والله وبالله nafurtee jirta yaa muummee kiyya. Buma kiyya kanaan dadhabee waraane firraa abdii sodaadhu jeeti. Muummee. Samaala hojii ganamaan dhuftee? Oo baaba dalaq. Maal hojii ganamaan? Khayruma jiqa. Khayriin akkanaa isa jirtiimi. Intala gurbaa kiyya intala teetiin nu haa godhuu dhufte? Gurbaa keetiin intala xiyyaanii haa godhuu dhufe abbaa badalaq. Zamanii jijjiirame naan jira. Garagalan isiin jedhe. Dur warra gurbaatu manguddoo ergata. Amma warra intalaa manguddoo ergachuu eegale. Nama na zabanni beekan gubbaan garagalu jira garagalu jira. Miskiin Na dhagaye. Kanaafuu gurbaa kiyya intala teetiif nu haa godhuudhaaf. Ulaagaalee lafa kaa'amtee jira. Tole ulaagaan sun maal abbaa badalaq? Ulaagaaleen tun hedduu. Bareedinni fuulaan ilaalama taa akka jii. Tanan gaafatin. Bareedinni ijaan ilaalama. Ees taqul. Qallinni mudhii sonsaa. Haya. Ta mudhii sonsaa tan gartee. Sonsaa. Laakkaa'ee. Yoo garuu mudhiin isii arbaga. Qalloo mudhii arbaa jita jite. Ee. Magal haya harma isaati yaa. Bifti isii akkami bifti intala teetii silaa. Bifti intala tiyyaa. Dhagee. Gurraatti oggaa kee faadhamsan ilkee fi jiru. Jeesii qofa mul'ata. Way baaba. Gurraatti bareeddu. Bareeddu. Baaba. Faadhamsite dukkana keessa. Baabaan gamoo mudhii sanii ta'ee jira boo. Mudhii ilaalaa nu gahaadha wanni kaaniin duraatti dhiisati maa gaggaafatta. Laal sirraa laala sirratti intala. Abbaa badalaq as garagale kaanaa Intala sirritti irraa laaleetiin gurbaa kiyyaa fuudhuu deemu kam? Irraa laaleetiin takka takka barbaree achi booda fuudha malee abadan. Abbaa badala baran siin kan nuun dhufne. Badalaqeef hin jee bar. Badalaqumaa fi bar. Barni fuudha jette. Akkasiin jeesa? Ee haa. Qalbiin saree gama lafee jettee baraan duraanuu abbuma kiyya kana waan gama namoo gama siin adda wallaaleen. Aboo abbeetu nyaateen quufneen isaa. Soo jijjiiruma godhi soo jijjiiru. Akkas taanaan gaa intala gurraachoomina keessa hogguu ifaa dhaamsan ilkee fi jekoo Ilkee biyya addaa taan siin jee bareedina. Furdinni sii qalloo akka mudhii arbaati. Mudhii arbaati. Ilkeen sii urjii fakkaatti. Urjii fakkaatti ni ifti billik billik shan shan. Billik jetti. Tarree galtee ilkeen sii. Haaya. Intalchi ta'ee dubara moo kami? Akka manaa baatee ni beekti? Hin beektu. Hin beektuumi? Hin beektu. Akkas taanaan gaa muummee kiyya. Yaaya. Asirratti waan takkaan dubbadha. Badala kiyya kun ganaa daa'ima waa fuudhan geenye. Intala ta'e tanaaf irraa arbaaf ni haa gootu. Arbaaf ni haa gootu. Badala kiyya hin geenye fuudhan. Illallah Muhammad Rasulillah. Baaba. Badala kati fuudhan geenye hin bar. Rabbi sodaadhu sin gombisaa taa'e har'a. Gombistu kan fuudhan Taa'e rabbi sodaadhu baaba. Fuudhan geenye. Karaa kana. Baabaan. Badala. Asxeetii si gombisa baabaa si kabajee laarraan tanaa si kabajee si jiraani. Badala taa'e badala. Badala. Qilleensa kiyya na. Qilleensa qabni badala ati bar. Ati kanaa daa'ima badala. Wallaahi manzaraa tanaa wajjin wal keessa Yaasana naan jiran kanaan tulloofneetis. Hai. Badala ati bar. Saboo kun fayyaan qabu rabbi sodaadha. Fayyaan hin qabu badala. Muummeen irraa qabi kiyya kana. Gurbaa gataa waa ila deddeemtu gataa. Dheetiin shaanxaa isa keessa naqaayi. Dhugaa keeti. Hayyaa. Kun maaluma godhata? Badala gataa isin jee. Gataa yaa Akkana si godha. Imaana qalbii irru gurba. Saboo akkas jennaan. Saboo kana. Abbaa badalaq lafa. Billaahi mina shaytaan. Usu usii kabajaa qabne usu. Maal hin balleessin Akkamitti na intala tiyya qalloo mudhii arbaa. Hayya. Bareedduu ilkaan urjii. Ee ta'e jaadii. Hai. Gurraattii san. Hoggaan isaan haa godhaaf jedhu akkamitti intala tiyya jaarsana. Miina mijaarsa kanarraa wanni akkanaa ni eeggama. Intala tiyya abbaa badalaq. Abbaa badalaq. Amma intala tiyya naan kennitu. Hin kan. Haydeem. Intala tiyya. Haydeem. Abbaa badalaq. Haydeem. Intala tiyya dhagee si kanarra mana naa hajjaartu. Qalbii irru. Silaa intala muummee tana numaan fuudha. Si afaan naqamee siin jee. Yaa bokka reediyoo kana si adeemsisu siin hin jiru maal as hin jiru. Qoomee intala dhibde ati areeda kana isaa bitti. Areeduma kana bakka irraa jalatti. Yaa baaba. Kana isaa bitti. Anarra booda waa baaballee siin hin jiru iti. Samii keessi siin jee areeda kana. Ati intala gurraatti akkasii maaltu gootaa miilaan nagi diimtuu farajii si buusa. Filma Turkii ilaalteen beektu takkasitti si buusa alma kiyya tas gabbaa keessa. Ati dhalaalee Itoophiyaa tamiilee kan takka wal dhoota maaltu gootaa mi. Tafarajii si buusa siin jee ilma kiyya laal. Rabbii keessa sodaadhu kiyya. Muzaaliinaa si buusa siin jee muzaaliinaa. Yaa boo maaluma ta'e kiyya anarra. Hey. Arratti arras baaba arras irra kuttee. Maal sirra kutte? Sirra kuttee maraatummaan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabdaa maal jaa? Qilleensa qabdee ilaarraan tanaa itti siif hin ta'u. Qilleensa rabbiiti eenyu qabaami? Way. Hayyee tasanii ummaa bira dheeneetummaa gaafattee adda fixaa'ee. Tasanii itti dhiisi baabaa kiyya. Kan irraa deema ammaa. Kan fuula kiyya duraa deema. Fakadhu. Dhaabaa dhaabbata isaa kutu hin jiru. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmoon akkana. Utuu kana takka rabbiin agarsiisne. Ilmaan gurbaa kana keessa ilmaan. Aboo gurbaa. Numa shaaraa mucaa kiyya kun.